Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu nagaa keessanii fayyuma anis nagaa kootee alhamdulillah. Egaa hayyoonni keenya mana hidhaadhaa gad lakkifamaniiru jechuu amma dhageen ka'ee fi birrachaadha. YouTube keessas gammachuu garaagaraatiin hordofaatii jira. Baay'ee natti tolee dhugumaa laata jedhees dhugumaa miti moo akkamii bakka iddoo waan takka harkaa babbadee dhugumaa jechuudha keessa galuudhaan jechaadha hedduu gammachuu keessa galee miira baay'ee gammachuu keessa seenuudhaan jechaadha akka tokko maaliin jedhee ibsa. Egaa haa ta'u malee immoo warri peejii gurguddoo qabu kan akka Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa gaazexeessaa miidiyaa neetwork OMN jechaadha guyyoo waariyoo jaallatamaa qabsaa Oromoodha. Innis gabaaseeti jira irraa argeetiin jira peejii isaanii jala seenee jechaadha akkasumas namoota hedduu jalatti jechaadha hayyoonni hiikamaniiru kan jedhu argeetiin gammachuu qaba. Gammachuu kiyya kana egaa ibsachuudhaaf as isin biratti fuula keessan taddeeffadheetiin dhufe jechuudha. Baga gammaddan ilmaan Oromoo hundi keessaniyyuu bahaniiru jenneeti amanna bahaniiru baga gammaddan akkasumas hayyoonni keenya mana hidhaa dararaa waggaa tokko baatii shanii ol immoo waan akkasii waan ta'u keessa turanii arra ummatatti gadi ba'uun mana hidhaa sana keessa gadi bahanii ija qeerroo ija ummata isaaniitti gadi ba'uu isaaniitiif gammachuu guddaa qabna. Baga gammaddan isaanis jechuu barbaada. Baga gammaddan ilmaan Oromoo warri chaanaal koo jalatti argamtan hundumti keessan sin jedha. Hedduu natti tolee jira. Isin akkam jettu waa'ee hayyoota keenya irratti jechaadha. Hedduun gammadaan baga gammaddanii harmeen Oromiyaas maatiin hayyoota keenyaa hundumtinuyyuu akkasumas immoo gumaana caaluu hundeessaa inshallah inuma baatii dhugaan isaa awwaalamee nafu dhiigni isaa lola'ees lafatti hin hafuun jedha. Rabbiin jechaadha akkuma hayyoota keenya mana hidhaadhaa baasee dhimmaa caaluu irrattis akka bifa qulqullina qabu hojjete ifa nu baasee waan khayrii waan gammachuu waan irra barbaadannu tokko waan irraa feenu tokko akka arginu abdii qabaa rabbiin nuuf haa godhu sin jedha. Egaa baga gammaddan sin jedha walumaa galatti ilmaan Oromoodha. Hedduu gammadee jira. Injifannoon kan uummata Oromooti. Waaw hedduu gammadeetiin jira dhugaa miira keessa galuudha haasaa illee tartiibni egaa naa dhufuu dideen sin jedha. Isin akkam jettu ani gammachuu guddaan qaba. Baga gammaddan gammachuu kanaa olii maaltu jira gaa kan kanaa oliin bochaadha inshaalla sootuma sotaan waan yaannu sootuma sotaan akka dukkanaa itti nafuu inuma bariin inuma nu dhufte jechaadha. Akkasuma isin jedha. Isin maal jettu kottaa subscribe gochuudhaan maatii kiyya ta'a chaanaal kiyya kana wal baradhaan isin jedha. Wow like godhamu video kana isin jedha. Egaa baga gammaddan ammallee irra deddeebiidhaan isin jedha. Natti tolee jira dhugaa rabbii baay'een gammachuu qaba baay'ee hedduu natti tolee jira. Mee akkam jettu isin jawee qaalii saba Oromoo qeerroo qarree jecha isaa kana yaadadha tokko jaala bakka miira keessa galee wallahi gammachuudhaan immaan na qabata. Yeroon mana hidhaa keessa ture jedhu hedduu egaa akka dhiphachaa turre hundumti keenya iyyuu walumaaf beekna. Boonyee dadhabnee harkuma rabbii irraa eeggannee egaa rabbumatu waa hundaa namaa godha. Egaa du'aayii gogoonee irraa du'aayii keenya rabbii nuu dhagayeeti kan nu baaseeran jedha. Baga gammaddan ilmaan Oromoo baga gammaddan yes ረከው akkasumas በአማርኛ እንደ ትንሽ የኢትዮጵያ ህዝቦች እንኳን ደስ ያላችሁ ታስሮ ያሉት እስረኞቹ ወጥተው ሲታዩ በጣም እንኳን ደስ ያላችሁ ይላሉ። አማርኛ ብዙ የለም እንግዲህ እንኳን ደስ ያላችሁ ይላሉ። የትግሬም የአማራም የኦሮሞም እንኳን ደስ ያለን በፍቅር እንኑር። ኢትዮጵያን በሰላም እንዲኖር ሁሉም ሳይለያይ ሳይጣላ በአንድነት ተርቲብን ጠብቆ ተርቲብ ማለት ያኔ መሻክል እንትን ሳያደርግ ጥል እንዲህ ሳይል በአንድነት እንዲኖር እመኛለሁ። እንኳን ደስ ያለን እንኳን ደስ ያላችሁ። አላህ እንኳንም ለዚህ ደስታ አደረሰን እላለሁ። ለሁላችንም በጣም ተደሰትኩ እኔ በበኩሌ። ሁሉም ታስሮ እስረኛ ያን ህዝብ የሚፈልገው ሰው
የህዝብ ታዋቂ የህዝብ እንትን ፖለቲከኞቹ ታስሮ ሲሆኑ ደስ አላለንም። አሁን ከእስር ቤት ስለወጡ እንኳን ደስ አለን እንኳን ደስ አላችሁ እላለሁ። ቤተሰቡ የፖለቲከኞቹ ቤተሰብ ሁሉ እንኳን ደስ አላችሁ እንኳን ደስ አላችሁ ለሁላችሁም እላለሁ። እንግዲህ አማርኛ ላይ ተጠብቁ። እንግዲህ ጠፍቷል። በፊት ይችል ነበር፣ አሁን ምን እንደሆነ እንጃ ጠፋ። በእውነት ረሳው እና እንዲህ ነው እላለሁ። እንኳን ደስ አለን ባዬ ገመዴ ጅራ በጋ ገመነ ሲንጀዳ ነጋን ነው ብላ ገመችው ibsachuudhaaf hin dhufe gammachuu keessan ibsadhaasinis yaada qabdan kaayadha addunyaa kana waliin gaachaa gammachuu qabdan isin jedha nagaan naa bulaa.